Akkam jirtu maatiiwwan Milkii Tuubii biyya keessaa fi biyya alaa teessanii kan nu hordoftan Milkiin Tuubii maarree barnoota afaan Oromoo qubeerra eegalee deemsi aga keeyyataatti kan waliin ilaallu kuma itti fufetti jira. Maarree barnoota viidiyoo darbee irraa kan waliin ilaalle jechoota sagalee irra buta qaban kan waliin ilaalaa turre irraa viidiyoo darbe irraa akka bartan abdii guutuu qabna. Kanaaf maarree wakka waliin ilaallu irraa jechoota sagalee gama duraan dheeratanidha. Gamanumaan warra YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe, share gochuudhaan akka namoota biraan nu geessan kabajaan isin gaafannaa. Gamanumaan gama barumsa keenyatti kan eegallu ta'a. Nu duukaa bu'aa. Jechoota sagalee gama duraan dheeratan. Jechoota sagalee gama duraan dheeratan jechuun dubbifamaatti hirkatanii dubbachiiftuu lama kan argaman jechuudha. Kanaaf maal jechuudha? Warreen qubee diimaadhaan barreeffamanii jiran kun hundi isaanii maalidha? Sagalee gama duraatiin dheeratanidha. Isaan kun immoo sagalee gama boodaatiin immoo dheeratanidha. Kanaafiyyuu jechoota sagalee gama duraatiin dheeratan kan waliin ilaallu ta'a waan ta'eef nu duukaa bu'aa tokko tokkoon isaanii kan waliin ilaallu ta'a. Jechootiin qalamiin diimaadhaan barratan hundi isaaniiyyuu sagalee dheeraadha. Kanaafiyyuu kaayyoon nuti ilaallu iyyuu irra warreen gama duraatiin dheeratan adda baasuudhaafi. Kanaafiyyuu akka adda nuuf ba'u jecha qalama diimaadhaan kinoo barratee jira. Asittillee gaafa achi ce'u qalama diimaadhaan barreessee jira. Kanaafiyyuu haala salphaatiin adda baafachuu akka dandeenyutti tokkoon tokkoon isaanii kan waliin ilaallu ta'a. Nu duukaa bu'a. Gaala. Qaama. Seera. Haadha. Yaada. Guure. Fuula. Dhiiga. Cooma. Booda. Miidhaa. Guula. Beela. Deega. Dhiira. Goota. Nyaara. Rooba. Maarree kanaafiyyuu jechooti sagalee gama duraan dheeratan kun kan ittiin adda baafnu dheerachuu isaanii sagaleen nuti yeroo dubbifnu
dubbifamaa biratti yeroo dubbinu dubbachiiftu sagaleen keenya qooqa keenya dubbinu hin dheerata. Akkuma maqaa isaa dheeraa jennee dubbinu yeroo dubbinu sagaleen keenya qooqa keenya ni dheeressina. Fakkeenyaaf isa kana ammoo tolaan ilaala akka sagaleen keenya akka xixiqqoo asitti immoo dolaalle isa kana immoo laal raa gabaabbata. Gaafa dubbannu sagalee keenya hin gabaabdina gabaabsinee kan dubbannudha. Kanaafiyyuu maal ta'a yeroo dubbinu dhiira asila gama duraa kanatti maal ta'a dhiiraa ila asitti ni dheerata. Dhii kan jedhu kana biratti ila dubbachiiftuun lama jira sababii ta'eef dheeraa kan jenneef kanaafidha. Sagaleen nuti baafnullee ni dheerata. Isa kanattis gaafa dabalee ilaallu goo ila sagaleen keenya gaafa dubbannu goo oon maal ta'a ni dheerata gaafa dubbannu jechaadha. Asitti immoo taa gabaabbata. Kanaafiyyuu maal taana dubbachiiftu tokko bukkee jira. Asitti garuu dubbachiiftuu lama waan bukkee jiruuf asitti sagalee dheerate asitti ni gabaabbate. Kanaafiyyuu asittis gaafa dubbannu inni jalqabaa kun maal ta'a ni dheerata sagaleen keenya gubaan goota asitti garuu ta asitti goo asitti ta isa gadi kana solaan nyaa asitti ni dheerata nyaa haa jechaadha. Haan sun ni dheerata kanaafuu asittoo raa gabaabbata. Nyaara akkuma asitti dheeressine la asitti dheerate asitti sagalichi sun maal ta'a nyaara asitti immoo gabaabbata. Walitti dhufanii sagalee wallachaan kun immoo maal kennure nyaara. Asitti isa kana gaafa laallu roo ni dheerata asitti immoo ni gabaabbata baa gabaabadha gurubban. Isa kana rooba ilaas akkuma asitti dheerate asitti illee dhufe rooba asitti immoo ni gabaabbate. Kun maallee sagalee dheeraadha. Asitti immoo sagalee gabaabaadha. Kanaafiyyuu isaan kun walitti dhufanii maal godhan jechoota sagalee gama duraatiin dheeratanidha. Gama boodaatiin immoo kan dheeratan viidiyoo ittaanu kan waliin ilaallu ta'a. Barnooti har'a ilaallee jechoota sagalee gama duraatiin dheeratan tokko isaanii kan ilaalle maarree isinis immoo dhaggeeffachuudhaan irra deddeebitanii shaakaluudhaan barreessuudhaan kan isiniif galu ni ta'a. Kanaafiyyuu maarree barnoonni viidiyoo har'a waliin ilaallee asuma irratti nugaa warreen barumsa kana barachuu feetan karaa telegiraamii, waasaappii, iimoo, zuumiidhaan barnoota afaan Oromoo kanattis dabalatee barnoonni Ingiliffaas taanan herreegas kanatti dabalatanii kan jiran barachuu warreen barbaadan lakkoofsa asii gadi isiniif keenya jirru iskiriin irra isiniif keenya jirru kanaan nu dawwaltanii nu qunnamuu dandeessu. Barnoonni har'aaf qabnu asuma irratti nu ga'a. Nagaadhaan turaa galatoomaa.